Tooteen oduutu hin jalqabaanii Eertiraa baqatee kan jiru abbaan amantii Abuune Marqooriyoos Eertiraa keessatti dhiibbaan amantii hammachaa jirti jedha. Maanguddoon amantii waggaa 15 fi man keessatti hidhamee jirulleen akka gadhiifamu addunyaatti iyyachaa jira. Mirgoonni amantaa Eertiraa keessatti dhibee rakkoo hamaatu jira. Kun ammoo akaakuu amantaa kamiyyuu biyyattii keessa jiran kan mudachaa jirudha. Walabummaan amantaa dhibee namoonni kan rakkachaa jiraniif sababa namni tokko qofaa isaa bulchaa ta'ee itti ufuu barbaadeefidha. Garuu hin ta'u. Kana gochuu hin danda'u. Patriyaarkii waggoota 15 mana keessatti hidhee jira. Amantoonni kiristaanaa waldaa garagaraa fi amantaaleen garagaraa biroon mirga dhabaniiru. Akka biyyaatti Eritiriyaan UN keessatti iyyuu ambaasaaddara qabaachuu hin qabdu. Uummanni waliigalaa Eritiriyaa kanneen waraana walabummaaf gaggeeffame keessatti obboleettii yookiin ijoollee isaanii gabbaran yookaan mana hidhaa jiru yookaan ammoo baqatanii Eertiraan ala jiru. Patriyaark Abuun Antooniyoos akka mana keessatti hidhamuuf kan irratti xiyyeeffatameef sababiin hin jiru. Yakka tokkolleen hojjenne. Fannoo diimaa biyya keessaa osoo hin taane fannoon diimaa addunyaa akkasumas quuqamtoonni mirgoota namoomaa idil addunyaa bakka bu'oota isaanii erganii akka isa ilaalaniif nan kadhadha. Ani kana irraa amma qulqulluudha. Wanti tokko taanaan addunyaan waaqa guddaa duratti itti gaafatamaadha. Ittisa biyya Itoophiyaa waraan guyyootan dura kaaratti eegalee jedhamee ka jalqabe finciltoota TPLF jedha. Akka ibsi raayyaan ittisa biyya baas jedhuutti waraanni kun addundirraan geeggeeffamaa jira. Ministeerri ittisaa ibsa kamisa galgala baaseen finciltoonni TPLF wixatarraa qabee adda waraanaa banan maratti miidhaan cimaan irra ga'aa jira jedhama. Jalqaba torban kanaatti waraanni mootummaa Itoophiyaa adda waraanaa maraan aleellaa qindaa'ee banee jechuun hawaasni idil addunyaas tarkaanfii kana akka balaaleffatu ibsa gaafatu TPLF baasee ture. Baatii waxabajjii bira darbee keessa waraanni mootummaa dhukaasa dhaabuu gama tokko labsuun naannoo Tigraay erga ba'ee booda waraanichi naannolee ollaa Affaarii fi Amaaraatti babal'ateera. Waraanni mootummaan federaalaa fi humnoonni naannolee biyyattii garaagaraa irraa walitti dhufan finciltoota TPLF wajjiniin waraana kan gaggeessaa turan yoo ta'u gidduutti ammoo yeroo muraasaaf riphee ture. Amma irra deebiidhaan jalqabeera. TPLF gama dubbii maasaatiin aleellaan irratti banamuu dhuma torbee darbee keessa eegaluudhaan miidiyaalee biyya alaaf himaa kan ture yoo ta'u gaafa wiixataas ibsa baasee ture. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin aleellaa akka haaraatti eegalamee jedhame kana ilaalchisuun ibsa kennuun kun isa jalqabaatiin. Aleellaan finciltootaa ammaan duraa sarara Jibuutii kutuu fi Walqaayitti gadee aleeluun gama Sudaaniin ulaa bansiisuuf kaayyoo jedhuun irra deebiidhaan aleellaa raawwachaa ture jedhama ministeerri ittisaa Itoophiyaa. Dabaluunis torban lama gidduutti Finfinnee galuu yaada jedhuun gama kaaba Walloon yaaliin taasisaa ture milkaa'uu dhabuudhaan kisaaraa garmaleetu irra ga'ee jedheera ministeerichi. Ajajaa humnoota TPLF akka ta'an kan himamuuf Jeneraal Tsaadiqaan Gabratinsaayee torban kana New York Timesitti akka himanitti diinni ji'ootaaf qophaa'aa ture. Nutis qophoofne irra jechuun dubbatanii. Dabaluunis lola gaggeeffamu turtii guyyootaa yookiin torbanootaa kan fudhatu malee kan dheeratu akka hin taane himuun bu'aawwan waraanaa siyaasaa fi dippiloomaasii qabaataa jedhan. Aleellaa kaaraatti eegalame jedhame ilaalchisuun guyyootaan dura kan gaafataman dubbi himtuun waajjira ministeera muummee Billaanee Siyyum mootummaan biyyattii guutummaatti lammiilee isaa gochaawwan shororkaa irraa eeguudhaaf gaafatama qabaa jedhanii turan. Itti dabaluunis mootummaan Itoophiyaa badii jeequmsaa fi ajjechaa TPLF naannoo Amaaraa fi iddoo biraa kamittuu raawwatu fuuldura dhaabbataa jedhaniiru. Waraanni sadaasa darbe Tigraay keessatti jalqabame ganna tokko guutuudhaaf kan deemaa jiru yoo ta'u waraanni kun Tigraayin alattis babal'achuun naannolee ollaa Affaarii fi Amaarattis gaggeeffamaa jira. Waraan kanaanii lakkoofsi namoota lubbuu dhabee sirnaan beekamuu baatu kumaan kan lakkaa'aman garuu lubbuu dhabuun akka hin oollee tilmaamama. Kan malee waraan kanaanii namoonni 400 haal beelaa hama kee jiraachuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii baatii agayya keessa akeekkachiisee ture. Dhaggeeffattoonni oduutiin gaggabaaboo jalqabaanii pireezidantiin Ameerikaa Joo Baayidenii fi keessummaan gaa'oo Afrikaa isaa jalqaba akka ta'e pireezidantiin Keenyaa Uhuru Kenyaattaa daawwii hojii fi Ameerikaa jira. Pireezidantoonni biilamaanii dhimmoota waloo fi haal naannoo gaanfa Afrikaa kan mari'atan yoo ta'u waraanni kaaba Itoophiyaa isaa tokko wal dhibdeewwan Somaaliyaa fi Keenyaa jidduu jiru kan Itoophiyaa keessa furmaatni karaa nagaan akka barbaachisu dubbatanii jedhan. Appoliinii Chaayinaatti appilikeeshiniin quraana beekamaa haaqe. Appilikeeshiniin quraan majid jedhamu barreeffama amantii seeran alaa jedhee mootummaan Chaayinaa kaaqamuu gaafatee jedhan.
Afgaanistaan magaalaa Kandahar keessatti dho'iinsa salaa Jumaarraatti mudateen namoonni 37 caalanii du'anii 90 kataan ammoo madaan. Torba dabree akkanumaa salaa Jumaarraatti haleela raawwateen namoonni 50 ol lubbuu dhabanii hedduun madaan. Sababii balaa kana ammaatti hin beekamne garuu yakki akkanaa eegamaa ture. Keenyatti namichi daa'imman 10 ol ajjeesuun saayimate manhidhaa poolisii Naayiroobii keessa miliqee liit keenyatti namootaan reebamee ajjeefame. Namni kunin jiraatotaan hordofamee magaalaa Bungooma jedha keessatti ajjeefame. Gogiinsi godina Booranaa furuu fi yeroo bona qofaa gargaarsa kennuu adoon taane bisaan uummataan ga'u irratti xiyyeeffachuu qabanii jettu geeyyin. Godinichi keessatti bisaan bokkaa malee haroo fi lagii waan hin jirree fi rakkoon bisaanii guddoo jiraatota miidhaa jirti. Haa ta'u malee bisaan laf jarjiran uummata kan ga'ee irra hafaa jedhu qorataan bisaan laf jala ka ta'ee fi Booran keessatti qorannoo gaggeessaa ka ture Injiiniyaa Haayilemaariyaam Kabadaa. Waan Booranaa bisaan Booranaa yoo kaasan ani imimmaan na qaba beeki ittiin dhama'ee nam beekaa uummata sun nam gaddisiisa akka malee otoo tola deemiiti midhaan nyaadhuuti miindaa malee hojjedhuudhani har'a deemee hojjedhu achi ture jechaadhaan warra turan hedduu keessaa nama tokko akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1992 hongee guddaan Boorana mudatee ture bishaan hin jiru lafarra olaalan lafa jala bishaan hin jiru jedhee gaaffii kaase mootummaan achi biiroon dhaabbata diizaayiniif to'annoo hojiiwwan bishaan Oromiyaa kan jedhu bara 1998 akka lakkoofsa Itoophiyaatti dhaabbate qorannoo kanaaf Yaabelloo irraa kaane Moyyaalee deemna. Uumamaan gara harka bitaatti jiru yeroo Yaabelloo Moyyaalee deemnu bishaan hin qabatu. Kuni uumaadha. Roobni iyyuu haa jiraatu malee bishaan sun yaa'ee darba malee lafa hin seenu jechuudha. Garri harka mirgaatti kan jiru South West of Yaabelloo bishaan qabachuu danda'u uumaadhaan. Lafa seensisu jechaadha bishaan roobu yookaan immoo bishaan keenyaallee roobu asillee dabarsuu danda'u. Achi qottee baaftaa jechuudha. Bishaan laftiin amma siin jedhu kun diriiraadha baay'een isaa. Fakkeenya maqaan isaanii aanaan achi keessa jiru aanaan taltallee ni jira. Aanaan diilloo ni jira. Aanaan dirree ni jira. Aanaan tokkos immoo Eluwayya. Warri kun bishaan bakki jiru kun aanaalee kana keessa jechuudha. Aanaawwan kana hunda isaa otoo hin taane bakkeen nuti qoranne kuni naannoo gurguddoo iddoo bishaan jiran keessa galchatan jennu jira. Woboq warri jedhaman jiru, Magaadoo an jedhaman jiru, Guddoo Liisoo an jedhaman jiru, giddugaleessa kana. Kan kana gizee geggeessinu bishaan qorannoo xiqqoo miti qorannoo biyya kanatti saayinsii guddoo jedhamu hundumaa fayyadamti. Yuunivarsiitii Finfinnee irraallee doktoroonni 3 irratti hirmaatanii asumallee nu biraallee namoonni muuxannoo gaggaarii qaban waan kanaarratti waliin keessa turre jechuudha. Kanaaf rakkoon bishaan dhabuu miti rakkoon achi jiru. Bishaan kun argame jechuudha. Humni bishaan isan argitanii kuniin humna gamga'u. Bishaan qoratame kun godina Booranaa kan jedhamu loonsaa fi nama irra darbee jechuudha. Irra darbee hojiilee lafa obaastee marra magarsuu hojiilee immoo qonnaaf ta'ullee bishaan lafarratti baaftee kan ta'u gahaatu jira jechaadha. Dhugaatii qofa miti kan loonii qofa fi kan namaa otoo hin taane gahaadha bishaan kun. Rakkoo maali yoo jette achi baaftee bishaan kana diriirsuu dhaqanii bakka bishaan kun barbaadamuun ga'utu rakkoodha jechuudha. Lafa keessaa ol baafta, dhiibdee baafta jenereeteraan. Paampiin achi ol dhiibu jira ga'a. Innuu an biraa jenereetera barbaada. Achi immoo dhiibdee gaara gubbaatti baasuuf immoo humna biraatiin dhiibuu barbaada. Ujummoowwan kunis mi'aadha. Kan ittiin dhiibdu kunis immoo garmalee mi'aadha. Maallaqa guddoo yookaan beesee guddoo barbaaddi kun. Falli biyya naannoo sunii immoo kana malee hin jiru. Yeroo qorannoo sun xiyyeeffannoo guddootu itti kenname. Mootummaan illee xiyyeeffannoo guddootti kenne namni illee hojjetullee miindaa otoo hin taane uummata Booranaa sun laalee qorannoo sun geggeessaa ture. Yeroo sun namni kaka'umsaan hojjechaa ture xiyyeeffannoo guddaatis ture. Waggaa 5 walitti aanee. Bajanni illee akkuma baajata Oromiyaa irraa xiqqeessanii bajatan kanaan waan sun bakkaan ga'uun hin danda'amu. Kana mootummaan ni beeka, ekspertoonni ni beeku, ekspertoonni kun mootummaadhaa dhiyeessan ifadha. Baajata federaalaatii gadi garuu hin ta'u. Federaalli kana godhuu ni danda'a baajata guddoo ramadee. Lammata mootummaan illee humna elektiriikaatu naannoo sunitti sabisteeshin wayii hojjetamuu qaba. Kuni mootummaadhaan waadaa nuu galamee ture bara 2002 akka lakkoofsa Itoophiyaatti garuu hanga yoonaa hin godhamne. Kanaaf akkuma siin jedhe political decision illee barbaada waan kun. Galatoom Injiiniyaa Maariyaam. Piroojeektiin Naawolfaan Baqeellaa fi Garburraa hojjetamuu isaatii fi gatii salphaa ta'een bakka hanqinni nyaata jiru irratti akka raabsamuu danda'uun karoorfatee hojjetamaa jira. Dhaggeeffattootteen sagantaan irraa ganumaa nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgal kana
Dhaggeeffattootni sagantaan irraa ganumaan waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaasii galgal kanaa Deraaroo Binoo irraa yoo itti tolee saatuu bokkisaa yoo itti badee hormaatu marraata. Hiikan isa maanii kooment keessan nu beeksisa isanillee keessaan nuuf erguu dandeettanii sagantaa kan qophees Biraanuu Gammachuu gam teknikaatiin Oskaar Bunga keessaniif dhiyees aan Aslii Galgalooti Aktorbaan dhufuu nagaa akee bulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaan dhanbula.